Abeet, nagaa keessanii, akkam jirtu? Naguma, nagaa, galata Waaqayyoo. Maatii jaalalaa warri taatan jirtu, isin lafa jirtan hundumaatti nagaa Waaqaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Nagumaayii, fayyuma keessanii? Baga geessanii guyyaa kana sa'aatii kana isiniin jedha. Nus jirra, galata Waaqayyoo. Kunoo guyyaa kana sa'aatii kana geenyeerra. Har'a ga'uun keenya immoo Waaqayyoof galanna ta'u. Isa nu gargaare maqaa isaa eebbifamu. Isinis baga jiraattanii bakka sa'aatii kana geechan isiniin jenna. Har'a oduu gammachiisaa tokko qabannee dhiyaannee jirra. Egaa koottaa buna dhugaa, buna dhugnaa isiniin jedha. Maal godhaarta? Gammachaa dhabdee. Lakki si gubateetan. Kanaaf oduu oduun odeechiin buna natti kennuun kunillee egaa Buna haadha. isiniin jedhaa. Nagaadha, isin akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Lafa jirtan hundumaatti nagaan isiniif haa ta'u. Egaa oduu gammachiisaa yookiin oduu waa irraa barattu yookiin akkaataa walitti dhufeenya haadha manaa kootti Gistii fi obboleessa keessa Soorsaa Seeraan dubbatu sagalee. akkamitti akka ta'e, akkamitti akka walitti dhufne, akkamitti akka wal fuune, akkamitti haadha manaaf abbaa manaa akka taane isinitti himuudhaaf waan paartii tokko isinitti himna, paartii biraa immoo yeroo biraa isinitti himna. Kanaaf nagaa gaafadhu gaa dursa. Ay, fiixii kaa fixaa jirta kanaaf. Dursa, dursa nagaa gaafadhu. Fiixii kaa fixaa jirta kanaanis jechuun dhaggeeffachaa. Gidduutti bakka nagaa gaafadhu. Gidduutti maal gaafadha? Haasaa harkaa fixe dur. Jechuun nagaadha inni jedhe. Jechuun ati fixe dura jedhe. Jedhe, dubbadhu nagaa. Illee sobeessi qoruufani. Nageenyi baraarri Waaqayyo isinii haa baay'atu, ilmaawwan Oromoo. Abbaa Gadaa. Ilmaawwan Oromoo, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Fayyaa keessanii? Deeffadhaadhaan jedhe kaate immoo bakka isaanii bu'i. Deeffanneerra. Deeffadha, deeffadha. Kasaaraa Uffala wayii. uffala ijaaf qalbii irraa fa'a. Kasaaraa kana mee. Gaaras qabadha, gaara Abbaa Gadaa. Baga jiraattan isiniin jenna. Kolfiin. Wayyoo, nagara dhukkube. Baga jiraattan isiniin jecha, obboleettii yookiin obboleessi yookiin warreen reefuu YouTubeii keenyatti dabalamtanii subscribe nuu godha. Warri turtan immoo like tuqaa. Warri jirtanii sin jaallannaa, nu jaalladha. Commentii bareedaa nu barreessaa. Gaaffii qabdan nu barreessaa. Waan nurraa jibbitan nu barreessaa, nu jajjabeessaa. Kan biraa immoo obboleettii tokko immoo yookiis obboleettii tokko immoo akkamitti akka wal fuutanii viidiyoo hojjedhu nu deebisii jettanii, ani hin fuune, sanna fuudhe, kunoo si ani fuudhee sanna fuudhe si haa deebisu. Kanaaf ka inni illee tarii ulaagaa fuudhichaa keessa seenuudhaaf karoora qabata. Wayeen dubartii ta'a. Maqaan dubbifne, sorry. Bazi. Sorry, asuma seenaa gorosarii jenna. Kanaaf akkamitti akka wal fuune tokkoffaa Abbaa Gadaa keewwanneeti. Deeffadhaa, deeffadhaa, haasaa, deeffadhaa. Of kalaa, of kalaa. Sagalee keessatti dabala, of kalaa. Kazaa jennee haa enne gaafa namni wal barbaada, ijaan barbaadu jira. Nin jedheetuma akkumatti si fuudhan jedhu. Sagalee guddisuu. Kanaaf akkaataa itti walitti dhufnee Dubbadhaa. Action, action. Kanaaf akkaataa walitti dhufnee dabaleera sagalee. Qola siree, qola siree. Waan isa manatti poweriin dabala. Qoosaa dhiisi, haasa'e. Qoosaa dhiisi, haasa'e, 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 qoosaa dhiisi. Fidi, fidi bisumaan. Haaya, fidi, bakka waan sagalee guddistuu sii geettala. Haasa'e, qoosaa dhiisi. Haasa'e, abbaa qoosaa irra hin jiru waan amma haasiraaf. Haasa'e. Kanaafuu akkaataa itti wal hin dubbatiniidhaan jechuudha gurbaa. Dhugaa Rabbi, haasa'e. Inchi zara, fidi maayikii. Maayikii xiqqoo kuni. Kanaaf akkaataa itti Kolfiin yaase qubna garaa bara. Akkaataa itti walitti dhufne jalqaba isaa na fuudhaa jedhee yaade. Isatti walitti dhuftani. Jechuun hin jeeqin, kaan hin jeeqin. Seera seera kabaja. Ishi dhiisee dubbadhu. Fuudhuu gaafa yaadu eenyu fuudhaan jedhe. Isinitti dhaga'amaa miti warra duuba. Dafi Warra haasa'e. duuba irra jirtan isinitti dhaga'amaa. Ee dhagaa. Dhagaa jiru. Nama balchaa qophoon kun natti ta'eedha. Manni keenya waan obsu ni to'e ana wala to'e. Achiin nama ta'e wayitu mucoon kun baay'ee qalbii qabdi. Hin xaarratti yaaddi karoora qabdi. Inni dhagaaman. Hara hin jeeqni dhugaa kaa jiru seeraan. Jennaanani lakkii anoo manatti fuudhuu Ganaan guddadhaatte. ganaan guddadhaan jedhe. Jennaan achiin booda micoontu sin darbinii naan jedhe. Amma jennaan erga nan darbin jette sinitti dhaga'amaa miti. Ay maayikiin sii kenna. Maayikiin qoyi Ko maayikiin sii kenna. unaanni Maayikiin sii qoy kenna. qoy qoy. Waa'ee boo maayikiin sii kenna dubbadhu firgan. Qubna karaa haasa'e isaatiin achi deema. Hin cabsitan si guba. Kanaafi inni akkas naan jennaanan haa dabaleera sagaleen kun sinitti dhaga'amaa warra duuba. Namana ibsuudhaafi. Iyyoo. Dhugaa Jennaan seeraan haasa'e. laallannaan dhaqee bakka ishiin hojjettutti gaafa laalu dhaqu intala akkuma jedhanu maagineetti qabdi. Buna na beeksistee ooltee. Maagineetti qabdi ofitti na butte laallee sanaan booda hin dubbisnee maal jenne masanaakiliin dhiyeeche. Masanaakilii dhiyeeche laalladhee hin taati. Gaafuma sana kaasee laphee keessa taa na jedhe qoy kanan. Yaa'ii dhugaa haasa'e maal hin jiru. Bunoo. Achiin gaa kun akkuma amma kana buna waan ta'e nu dhiyeechite. Gaafa nu dhiyeechite buna keenya dhunnee baanee deemne hin taati bakka dubbiin haa dhumuu inni ga'a. Ina fuudhaan jedhe. Silkii ishiirraa fudhadhee Yaa'ii dhugaama dhugaa dubbadhu. Dhugaa. Silkii ergasii fudhatteeti. Gaafa achi dhuftee fudhatte. Erga Silkii anarraa fudhatte anarraa fudhattee silkii dhugaadhuma dubbadhu kaa. Kanuman dubbachaa jira. Jechuun anarraa fudhanne kaasobii. Gooddanyaa mashii ishuma walitti nu fide sanarraa fudhadhe Akkoo silkiidha. siif gooddanyaadhaan hin beeku inni dhufee ada kastamariidha anaaf. Akkoo Akka sanatti inni naa kenne silkiidha. Deddeebi'uun jalmaa egaa sooliin caammaa irratti dhume. Tamalallaashii. Nannaqaa kaffaleen baa homaa fuulli hin jiru kolfuu bichaadha ishiin. Achiin waan goonu wallaallee wanni kun akka nyaatamu dafi gaa gurbaan jedhe. Nyaatamuu qaba wanni kun nyaata keessa galuu qaba. Kanaaf akka nyaatamu jechuun isinii gala gaa dubbiisa. Jechuun hiikii dubbadhu maali barri bara teekinooloojii. Harka keessa naa galuu qaba. Midhaan kun na jala darbuu hin qabu. Xireedha midhaan kun hin jedhe. Achiin booda gaafa tanaan dhufe gaa gurbaan nama fiiga soolii caammaa irratti dhume ana irratti dhume birriif fixa galgala ganama isatti nan dawwala. Dallaala dhagaa inni waan ta'eef. Ishiin dallaalaa qopheeffatte. Maal akkana fuutuun beekaa ni yaada isaa dhufee fayyadaman se'en. Makaraa meeqan ji'a meeqa yoo xiqqaate ji'a meeqa. Abeet abeet. Halkanii guyyaa dawwaluun dhufe ga halkanii guyyaa dawwaluun dhufe akkamii maalodha maalee jechan nageecha akkasii akkas godhe. Ji'a 2 miti dhugaa isa isinitti hima torban 2 wajjinuu naasofne. Ammuma guyyaa tokkitti na arge dhugaa baasaa deeme. Isaanis tarii kanatti wal jaallatanii ebelu nama tokko gaafa jaallatanii yookaan itti heerumu yookaan fuuchuu ka'ee tarii dhiirrilleen waggeeffataa irra ta'a. Ganaa waggaa baay'ee deddeebi'ee ji'a baay'ee silkii dawwalee fi ganaa nama itti ergee isheetti immoo ishiin jetturee cinqamee namichi inni itti ergu immoo giddu gidduutti kaardii naa guuti jedha yookaan birrii ergi jette jedha giddu gidduutti nyaataa. Ammi kun hin jira. Garuu Dallaalan gaafa deemtan gaa waan baay'ee taatu. Kanaafuu gaa. Azaa isaa kaarrii nan guuta nan geecha nan gaabbaza guyyaa akkasii waan akkasii naa godhi jette ittan kenna irraa mureet itti kenna inuma rakkanne. Direct hoggaan ishee wajjin haasa'u isheen immoo hin ta'u, hin heerumu. Galee fuudhaa jettee. Galeeta fuudha qe'ee keenyatti malee hin heerumu ani jette. Ani immoo si fuudhaan jedha. Ishiin immoo ani hin heerumu, galeen qe'eetti fuudha malee jetti. Achiin kanumaan odoo jirru egaa warri kiristaana taatan isinii galaa kadhannaatti jabaan. Dubbiin akka dubbii kadhannaa taate malee. Anatu kadhata, anoo heerumuuf kadhachaa hin jiru yeroo sana. Jechuun waaqaawwan kadhachuu si. Situ kaan situ gilsii godhaa fi deebiifani. Innaan kadhannaa jalqabne, ishiinis kadhachuu jalqabde, yaa waaqa, nama gurraacha nama qalbii qabu naa kenne jechuutti kaate. Nama gurraacha nama wangeela beeku bilchaan jedhe illee irraa sana yeroo sana garuu. Ta'etti dhugaa naa baatu deemanii. Egaa Akkaataa sanatti itti fufnee kadhannaattanis nan cime. Xonqaayin koo immoo waaqa koo inni wajjin jiru jabaadha. Makaraa meeqan hin koo hin ta'u, hin heerumu. Namni guyyaa tokko Heerumu. otoo nama hin argin namatti heeruma maali? Yooma jedhu. Hin heerumu. Si fuudha. Na fuuta. Amma gabaabsi sirratti dhaabne paartii lammaffaatti deebina malee daqiiqaan deemaa jira. Daqiiqaa tokko Si'a makaraa meeqan akka hin ta'initti, akka hin ta'initti, akka hin ta'initti paartii lammaffaa guyyaa biraatti deebina. Asuma teessee waraabdaaf ammuma. Ammuma as teessee. Yaa guyyaa 2. Wanni ifa gootee fi hojjechaa hin jirtu barri gilsii gilsii gootee fi Kanaafuu paartii irra utaaltee illee lammaffaa dhugaa dhugaa wanni ta'e itti maa deemta. Akka hin ta'initti paartii lammaffaan itti fufaa. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Paartii lammaffaatti waa Paartii kan ta'etti. lammaffaa guyyaa biraatti walitti Eessa deebina. bareeddaa asuma teessee ifa goota.